Jira baga jiraattan isiniin jaa, salaamtaan tiyya ta'uu irraa kaatee ragaa gaara qaxxaamurtee isin haala qabduun isiniin jaa. Arraan tanagaa aanee laala jeettiin kunoo mana aanee dhufee jira. Kunoo akkuma laaltanii gartan gaa aaneen faalleen tolaallee gad dhiisanii mee waan gad dhiisaniif gaa walumaan itti yaana nu dhaggeeffadhaan isiniin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya, ashamaa, harka fuunee, akkam jirtan? Oromoo teenya qaalii, nagaa keessanii, fayyaadha. Jireenya arallee deebinee jirra. Irras obboleettiin tiyyalleen akkuma ergaan fayyee tokko isheen irraa fagoo dhalti, haga torbaan kana anuma moggaa dhalti. Fiidee wajjin baruu hin dandeenyu maleedha. Akkasitti guyyaa silaa tolaa gadhiimu san jechuudha, isheen hin jirtu. Isheen bilbilaan dawwaltee loltee jechuudha. Gadi lakkisinaadhaa jedhu jirti. Mucaa kana gadallee dide gad lakkisuu, dhugaadha. Gadaa kaanis didanii jiranii antara bisa laayituman isin naa harka hiyyaan haati irraa yakee qonqolloo itti aannee uffata irraa jijjiiree akkasitti mucaa kan gad lakkisee jechuudha. Maaliif baatiin amma keessa dhufuu illee, baatiin amma dhiyoo dhufuu illee baatii Ramadaaniti, baatii araaramaa waan ta'eef jecha gad lakkisee jechuudha. Antara bilaatiin gad lakkisee malee silaa akka isaa laalee irraan tana wallaahi ana silaa haa lubbuu isaa baasu. Bar gad lakkisuu hin qabdu. Akka itti gad lakkisuu hin qabne. Amma mucaan kun deemeeti shiftaa barbaaddatee, askara barbaaddatee, mucaa kanallee barbaadu jira. Ati akka isaan gadhiisan maa eeyyamte? Amma na dhageessa, obboleettii teenya. Atillee beekadhu, sirratti illee dawwallee jirra. Dhugaadha. Baran gadi Gadi dhiisinaa dhiisinaa hanga jettee waagaa jirti. keenyarraa kafalannuu, hanga gartee hanga keenyarraa bahannee isa gadhiifnutti gadi hin dhiisinaadha. Rooma irraa bahanne. Ati dawwalte jettee jirtaa tola aanan jaalalaa jechuudha. Itti dubbadheetiin jiran tiyya. Waan kanarratti jechuun viidiyoo hotteeratti yoo ilaaltes hin beeku, hedduu takkaan jechuun mucaa kanaan lole. Arkeeti. Gadi hin dhiisini aanee jaalalaa, mucaan kun gartee yoo asii gabbee gartee awwaan kana fuulduratti na carku jira, mucaan kun baalageedha. Nama akkanaatii miti, gadi hin dhiifnu, qaama seera akka nu qabnaa jeetiin itti dubbadhee, aaneen jaalalaa immoo na jala na faalesse jedhatti na jalaa didee jechuu Akka inni barbaade. ta'e, akka ta'e wayii quba qaba inni. Yoo ni If quba gartee qaba akka ta'e inni. anama sanii miti. Baran. Aaneen yoo lubbuuti jennee waan takka taate garuu immoo ilaakiin ilma namaa hin sodaadhu, yoo aan waa takka yoo ni ta'e jechuudha, miidhamni tokko yoo narratti gaggeeffame arraa borullee hatti gaafatu masuulummaa siif fudhatti gaafatan. Wanni bira sitti dhufte natti dhufte. Wallaahi wallaahi an si dura du'a malee wanni takka wanni akkasii hin jiru. Se'aanee Biyya san keessa. barka ati. Akka taate quba qabdu barate. Na Isa kanaa tokkotti laffe isaa beekaa, akka ati taate isaa quba qaba. Nuti hundinuu kanuma agarru, akka inni sirratti immoo rabbumaa beeka. Garuu ati jarjartee hanguma lafaa haa taattu fayyee fi fayyinee waddaan hin baafanne qaceerratti shayinin lamata deebi'ee wayii quraana lamataa wayii sirra qaree hin qaraane. Hankuma sani bishaan sanii fi gartee waan sanii. Hankuma sanii bira keessaa dhumtee keessaa dhumne wayii beekna hin beeknu bara. Akkamiin mucaa kana gadhiisa? Mucaan kun adda ammallee waan biraati, shira biraatiin as deebi'u jira. Shira yaadu jira. Kan ammallee harka taate an amma gama kiyyatti wanti takka nurraa dafne duraanii beeksisa godhee jira waan ta'eef, aaneen jaalalaa gartee masuula irraa hin fudha isaa jee, ammallee akka masuula irraa fudhatetti suma ammaas gubbaa kana ka gartee waan gocha kana kanaas naas yoo inni waa godhe arra aane jaalalaa waan godhe malee arraa boruu san darnumaan jaa if duuba irraan deemu. Mucaa Wallaahi tolaan wallaahi ati amma isin tana bakka kanarratti wanni beekuu qabdan. Nuti mucaa kana raamata goonee akka isaan laalu waan inni ana godhullee gartee hin jirtan. An akka isaan laalu ture billaalaa jettan raamata godhee jechuudha. Wallaahi yoo inni as booda shittaa bitee, maal bitee, askirii bitee deddeemee gadan ajjeesa jee deemu jira. Hai bar dubbee jawaa. Xiyyeeffatee tana kanarratti xiyyeeffatee jira naaf. Jawaatti deemu Jiraanti jira. wallaahi wallaahi har'aan tana uleen inni muratee gadaadhaa fi deemu sun gara galtee isuma waraanti. Isuma godhate jechuudha. Haqaat dalaga malee. Garuu hani ni dalagaa bar waan takka osoo beekanii ifii gartee daddabanii rabbi isa qaban, namni ifii qarree deddeemee jiru obboleessa na dhageessaa mi? Jinni dakka dhugaa inni darbeen hin taatu. Hin taatu. Nama gartee duraanuu kana gartee warra falfala qabiilaa isaa beekta, qabiilaan isaanii guutuu Hundi gartee falfala gooti. Warra falfala godhetan kunoo biyyatti illee gartee Sanuu sana sana. ani biyyatti nama isin beeku miti, kunoo daangati biyyatti kunoo dachii farratti illee kunoo warra falfala walii godhee uummanni Wal maraachu. Biyya wal baasee wal maraachee akkatti gartee haqabullee biqalaa gartee haqabullee harkaa gartee takka dakka harkaa fixanii jechuudha. Warra Jinni biyya wal baase. nyaachisan. Jinni yoo deddeemanii san Wanti gartee. kun ganda akkasii nama ganda akkanaa kana osoo duraanuu hundee isaanii beektu atummaan oguu duraatu gartee beekadhu, alalaa hin darbuu jira, warra talaa dhiifata san warteeti. Deeyitee achi fuudhu. Fuudhee warra amma gurbaa soddaa kiyyaa biyya gadhiise moo inni? Ee, bara- Mee akkaataa inni itti gadhiise naa himi, Ee, gaa. asumaan gaafa. Wallaahi ani osoo ani osoo masala amma sana. Sama. Ee? Gurbuma soddaa jeeti. Siin laallee ma soddaa isaatiin ilaalee moo? Ammaan tana rifatee ramata rabbi jecha gadhiise jetuma gadhiise inni waa soddallee hin jenne An dhimma soddaa laakiin sun keessatti kaasa dhimma soddaa kana. Keessatti dhimma soddaa sun qaba. An dhimma soddaa sun taane an osoo na bira taate. Araaramuun geenye bar jaartii teetiin ati fayyine ma dureedha. An arbi saba jaartii isallee narraa ofirraan jeeni. Hayya isaa fi jaartii isaatu karaa sirraa deemanii qabanii dhabanii. Narraa ofirraan jeen ergasii erga mucaa irra booda gadaanis an dura kan fudhatin karaa naan haras ijoolleen haadha malee jaartu jeen naan jeen hunda na dura qabeetuma. Manguddoo haa jechuudha. Kamara illee maruu hin dandeenye haasanii fitan. Haasanii fitanii san booda amma gadumtuu ammas amma gara gala jechuudha. Maal jee erga inni ammas karaa kanaan ka'e miyyoo kun teenyaa akkaa jira. Miyyoo saniin sitti fidee sitti fuudhaa. Qotuma isaa dhibeen sitti fuudhaa waan inni ana gullaadha. San jeetiin jiran amma maalirratti Miyyoo eega gurbaan gartee duraanu bineensi gartee amma keessa kitaaba turre eega nuti as bahe ammas beeka nuti isa garaa raafne ramata jee gadhiise. Eega gadhiifame illee gartee aanee jaalalaa gaa waan ni jee gartee hin cabsu jee saayiba kiyyaatti waliin kan lafnu jeetiin waan ni jee jechuudha anillee xariiquma isaa deemee jechuudha. Sanumaafuu gaa gurbaan kun ammaan tana gochuun taane lafaan ukkee as karaan barbaadu jira jechuudha shiftaan bitee maallaqaan gurbaa kana duraanis akka inni humna jabdu hidhatee jiru lafatti biyya Ameerikaa irraa ta'u Gurbaa gurbaa. biyya hedduurraa nama gartee isa gargaaru qabu. Nuti immoo laakiin rabbi tokko jala Warra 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 shirkiitiimi. warra shirki Warra sanumaafuu shirkii bara Yahudaa wal gargaara Yahudaa isaan hedduu gargaara. jiraatu hedduu jiraati warri irratti obbolee gartee sheeka gartee akkana akkana nu himi gartee jaarsa maraachuu warri barbaadu gartee akka obboleettiin isaa gootetti guutuu isaa irratti obboleettiin silkii isaa silkii isaa guutuu hangaan irraa furisan iccitii waan hin keessa deemee ilaaluu hin qabu. Nama isaa dawwalee gartee waan akkana nu godhe waan akkasii nu godhe. Hedduu jira warri gartee jaarsa kamaraachuu fedhu. Ka gartee maasis gartee akka isa gartee isa malee tabiraa kabiraan jaalanne jaarsisiitis. Nama hedduutu irratti dawwalee jeeni iccitii sana hundi osuma gartee akka quba qabuuti aaneen gartee irraan tana lafaa kee beekadha gurbaa kana akka inni gadhiifamu. Ammallee hanga zarmaan zarii ta'e dhamaasutti ati mallee if hin beektu. An san irratti nammaan Amma tana gurbaa kana faanatti fuuta moo ittiin San fuuta? irratti nan na dhagaye mana Waan dhabaas. takka bitu wallaan amman tana aariin jira. Lubbuu tiyya tana irraa isaan qabatu. Erga inni taa'anii beeku duraa kun. Anuma san irratti na dhagaye. Miyyoo tanas wanni irratti miyyoo ganda keenyaa jira fuudhuu qabda intala tana jeen. Intala tana durallee inni garuu guyyaa tokko wal harka fakkaatte miyyoon ijoollee ganda keenyaati. Eega gurbaan karaa kanaan ka'e obboleettii isaa tanas gartee kuchiiseetuma gartee ilmaan isaa irraa fudhatu isii kuchiisee miyyoo itti fuudhuu qabne yoo fuudha irraa qabaate illee. Yoo Lakki walii itti taane. taate ni beekta. Nuti dhalaa dhalaatti fuunu gartee duuba sii qorannee warra sii qorannee shanyii sii hanga hundaa hundee abbaa sadii moo afuriitti qorannee akkasitti adda baafannu warra san warra nagayaa yoo ta'e malee akkanuma lafa kaanee dhalaatti fuunu san. Akkanuma lafarraa ol kaane. Tasanii miyyoo naatu waa hunda naatu narra dhiisa sana. Akkasii yoo beekte Naaf beeka gartee. hanga zarmaan zarii siidhaa gartee Guutuun naaf beeka. zarii siidhaa guutuun nadiifa ta'uu sii beektutti Nasiifa qulqulluun siin jedhu warra gartee intaltee warra sheekaatii wayii sheeka gartee warra aalusunnii keenya kana warra sheekaatii intaltee. warra Warra sheekii naam gartee duraa fi duuba isaanii ni beekta jechuudha. Guututti hin beekan siin jette sanni irra dhiisi immoo intala san gartee ni fidaa goote silattuu ni ijaama dhufu qabdi. Akkasitti intala san itti fuunaati. Atis gartee asuma quba qabaadhu yoo isaa taate jechuudha. Walii taanii isiinis gartee isa kana gartee yoonii fi walii galtee walii Isa galan. jiilaa fuudhalatti deebi'aa miti kana. Waan sanii shakke immoo. An sababa san irratti immoo laana dhagee isaa Hawwiin bara biyyaa dhiise. fuudha biyyaan baan dhugaadha. Saba gartee gurbaan Inni malaa inni inni ma furmaan isaa akka mana beekta haa galuu. Biyyatti. Bari jettee Duraanuu galii nyaatu turanii. Galaa keessan deemaa. Biyyarraa illee gartee Galuu galeechuu jiraniimi bar galeechuu jiranii haa galuu jiraniimi haa galuu inni gabaabdumatti haa galuu. Ijoollee isaa fudhatee. Anis eeganii gartee. Barsaaniin gala. Gadaa kana. Rakkoo hedduu keessa wajjin dabarree waa hedduu sana wajjin dhaabbatee yoon kophaa isaa keessa dhiisee deeme uummanni kun mucaan kun itti horuu isaa. Mucaa kun turuu isaa anuus hin jira. Ati waan gosa dhalaadha. Inni hin godha. Nama Wanta waan akka godhe. faayidaan fidu inni isa waan taane hin fidu gurbaan waan akka Nin baafata Simbaan saayibummaan asii biyya Ameerikaa yoo taa'e biyya ati biyya jiraattellee saayibuma isi. Waan saayibummaa daldalaaf tun qabdu. Ati imma nagayaan ijoollee ta'e fudhattee gara biyyaa galuu irra si wayyamu as keessa teessee asitti kanatti. Angilisi bara hin qabu jenne ni gala. Akka ijoollee ijoollee fudhatin galas mangallaa isaan ta'uun fedhe. Amma tagalaan. Waa'ee Ati mara kan Itoophiyaa faayidaatti. kana. Ati kan Amma faayidaatti. kara Itoophiyaa kana maqaan adda danda'iniiti. Itoophiyaa laala amma karaa Itoophiyaan amma deemuu irraan qabu. Ijoollee teenya takka as gartee karaa Dubaay kanas ni jirti. Yookaan achitti gartee faladhachuu taate malee. Dagalaan fedhu. Karaa Dubaay laa Dubaay wajjuma jana. Kalaas Jira karaa amma ati yooniif Dubaay fa'atte malee akkamitti asii waan nama Dubaay ni haala. Biyyoon Yoo akkas taates yoo akkasitti isinii mijaa'es addan baanu yoo jettan. Anis barma naaf hin daddabamu barbaanne immoo inninis Itoophiyaa tana kaanaan maal tana Itoophiyaa maal godhaa miti ganta keessan itti himna asii maallaqa ijoolleen teenya nurraa raa kabaltu maallaqni jaayisanii jira duraan jaayisanii godhan san maal asiin kun. Yalla ta mallaqa arguun qabu. Amma karaa laal isin lachuu adda bu'uun feetanii kararra tolu rabbi isin haa godhu. Yaa galtanii yaa bakka dheeyxan dheeyxanii karaa irra tolu rabbi isin haa godhu. Garuu as keessa teessanii biyya duutuu tana nama biyya duutuu tana keessa teessanii dubbii namaa wajjin godhuun faayidaa ni qaba. Faayidaan qabdu. Faayidaan qabu. Wallahi garuu ammas asirratti wani jiru qabu. Amma iyyaama. An duraan gara jallee ka'e. Gaazexaan illee irraa oollee. Gurbaan kun asiin kee waan Eega mucaan kun karaa kanaan dhufee kun waan fedhe sana haa fidu. An takka lubbuu isaa baay'isuu marga isaa baafata malee. Karaa sana maal danda'u. Lubbuu namaa nutti hin baasu. Ijoollee jallee irraan kan jechuudha. Wallahi. Lubbuu namaa nutti hin baasu. Amma Lubbuu yoo namaa baasti yoo baastes. Amma yoo si kaane akka amma suduraa namaati. Galee badee ta'u asii gadeemee. Namni kun amman tana nama hedduu karaa hin danda'u. Sodaatolaan magaalaa gaddiisanii sodaatolaan magaalaa sun gaddiisanii. Atummaan namnummaan dura adda ta'ame waan karaa Akkas sanitti isinii suuqa. jaa. Nama hedduu karaa keessatti nurratti godhee mana jijjiiradhaa bakka Mana jijjiiradhaa achi yoo jira. jira. Nama dhiisna. Garuu nuti hin hanne. Badii namatti hin daleenne. Nama hin tuqne. Hanuutu rabbiin shahidee taana malee nama kun dhagetti shahidee taana malee jaan sanis gaasni waan godhaa jee as booda alhamdulillah kan fagaatee tiyya deebiin. Kanuma yoo amma waamsa deebisee yoo isin deebisaa takkaan shakku jiran ammas. Boo rabbii malee miti akkuma nama. Amma beektee ibaada rabbi. Salaata inni salaannaa. Salaata salaata qabu. Egaa rabbiiti ilmi namaa waan nama godhu kan inni nu waan ta'ini. Garuu immoo namtichi siiriin beektaa abbaa rasuulillee alayhi salaatu wasalaam numa nyaate siiriidha. Ati inni yoo nutuma quraana mataa jiru salaata keenya gartee itti oofnaan. Rabbii qabna. Waa takka hin godhan danda'an inshaallah. Inshaallah akkasiiti kunoo gaa hordoftoota kiyya gaa har'a kunoo isa biraan jira kunoo isallee fayyee gammachuu gammachuu daagaa hin qabne gaa walumaanuu gammannee jeetii yaada. Kanaaf gaa mucaan ammaa tolaa jedhaniin kunillee kunoo akkanatti askaras fudhatee shiftaa ta'ee magaalaa duraan ofiif gaddiisaa karaa banee fi san isaa beekaa soddaa isaati. Sangaa akka godhu isaa beekaa. Kanaaf gaa obboleeyyan kiyya inshaallah gaamee hanga gaa viidiyoo biraa qabannee walitti dachaanutti inshaallah gaa isinillee du'aa nu godhaadhaa kunoo irra caalaa waa hunda aaneen fayyuudha aaneen fayyee jira. Tolaan uumaan fiduu rooba keessa dhukkee kaasu jira jennee jirra. Kalaas akka dhorkinee firaa dhorkinaa jechuun jirra ganaadha. Inshaallah gaa hanga walitti deebinutti viidiyoo biraa qabannee walitti deebinutti nagaa nu turaa isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.